akkaataa sirrii jahan gartee shawwaal itti soommanan waliyaadachiifna viidiyoo kana sheer gootu malee hadaraa bira hin kutin. Nabi rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa keessatti man saama ramadaana namni ramadaana soommanee geesse thumma atba'ahu sittan min shawwaal eegana ammoo ji'a shawwaal tana keeysaa iida booda gartee namni guyyaa jaha soommanee itti dabale faka'annamaa saama dahra kullah akka nama amata guutuu soommaneeti nuun ja'a nabi rabbi alayhi salaatu wasalaam. Ji'a ramadaana irratti guyyaa jaha qofa dabaluudhaan ajrii nama amata guutuu soommanee arkachuu dandeessa. Akkaataan gartee ji'a kana jahan itti soommanan tokkoffaa gartee gargar baasuunis ni taha gartee walitti aansanillee soommanuu ni taha. Al-awlaa garuu irra caalaan yoonii fi akkuma gartee guyyaa iidaatii booda jahan walitti aansitee soommantee irra caalaa ja'an ulamaa induba. Gaafii yeroo baay'ee jahan shawwaalaa yeroo soommanan gartee gaafiin kaatu yeroo baay'ee namni qadaan ramadaanaa haga ramadaana keessa nyaate sababa adda addaatiin gartee kafaluun irra jiru qadaan ramadaanaa yoonii fi jahan shawwaal kana soommane ni taha li'annahu qadaan waajiba kun immoo sunnaadha gartee osoo waajibninuu lafa taa'uu sunnaa hin dalaganii ja'an ulamaa'in garii haa ta'u immoo gartee ulamaa'in warra usuuliyyoota maal ja'ani namni gartee cibaadaa takka alladhii waqtuhu mudayyaq yuqaddamu ala alladhii waqtuhu muwassac kagartee yeroo banaa yeroo hedduu yeroo bal'oo qabu kagartee yeroo gabaabaa qabu kanaatu durfama cibaadaa keessatti akka gartee ulamaa'in warra usuuliyyoota ja'an kanaatu irrallee caalaan atiin gartee qadaan ramadaanaa sirra jiru jahan shawwaal kana soommantee gartee ajrii tana dhaqqabattee li'annahu ji'ni shawwaal baatii takka qofa nama baatii tana keessatti gartee guyyaa jahan soommanetu ajrii amataa arkataa jechuudha. Kun yeroon isaa gabaabaa waan ta'eef qadaan ramadaanaa immoo hanqa ramadaanaa kaanitti kafaluu waan dandeessuuf hadiisa yaa gartee Aisha irraa dhufe akkana jetti ummaan teenya ummul mu'miniin Aisha radiyallahu anha soommana gartee amata dabreerraa qadaan irratti jiraata gartee ramadaana kaan jala dhiyeesseetiin ji'a shacbaanaa keessan kafaluu ture jetti ummaan teenya Aishaan. Tanaafuu yeroo banaa yeroo bal'aa waan qabnuuf atiin immoo irra dandeessu irra caalaa yeroo hundaahu yoo qadaa sirra jiru sanillee kafalteetuma eegasii jahan kana itti aansiteetu santu irra caala. Immoo yoo kasitti baay'atu taate eegaa fakkeenyaaf yoo dhiiga laguutiif guyyaa 5 guyyaa 6 kan nyaattu taate jahan kana yoo gubbat dabalte ji'a cinaa ammallee soommanuu deemta jechuudha. Yoo kasitti ulfaatu taate jahan shawwaalaa kana soommanteeti eegas immoo amata kana keessatti suuta qadaa san ofirraa kafalta irra caalaan immoo qadaa kafalanii shawwaal soommanuu li'annahu warri akkana je'illee thumma atba'a thumma eegana laan namni ramadaana soommanii jee nabiin alayhi salaatu wasalaam thumma atba'a eegana itti aanse eega ramadaana guutuu soommanii sittan min shawwaal jee nabiin jahan shawwaal itti aanse faka'annamaa saama dahara akka nama amata guutuu soommaneeti jaan. Tanaafi thumma atba'a tana booda gartee ulamaa'in maal jaan osoo qadaan irra jiru gartee namni tokko odoo soommanuu baate qaduma kana dursee eegasii soommanee jaan. Ulamaa'in warra usuliyyoota ammoo irra caalaan yeroo hundaahu cibaadaa ka yeroo banaa qabu kana booda kaayataniiti yeroon tun gabaabduu guyyootii 30 kana keessa jahan soommanuu waan barbaachisuuf jahan kana soommananii ja'anii irra caalaanis kanana fakkaata. Rabbiin gartee warra jahan shawwaalaa kana itti aansee ajrii amata guutuu arkate rabbiin anaaf isinillee nu haa taasisu. Viidiyoo kana sheer walii godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.